Lataa labuutiif hubadhu waan si jaalataa Bakkummaa deemu hundattuu waa'ee kee dubbataa Ati si yaafadhu lakkii callitteen taa'ini. Yeroo itti ilaalchi nu geera waan ta'eedhaaf haamileedhaan gara waltajjiitti nu simata. Haaya, ol ka'uu dadhabeen ture. Woboo! Ummata Oromoo! Jirtuu? Jirraafuu as jirra. Akkasii miti? Haaya, har'a guyyaa waan sadii waliin qabnu kabajataa jirra. Tokko, bara haaraa bara 2020 irraa gara bara 2021tti guyyaa ceene, jijjiirraa bara haaraati, baga ittiin sin ga'e. Lama, Amajjii 1 guyyaa Waraana Bilisummaa Oromoo, Guyyaa Waraana Bilisummaa Oromoo ka jedhamu bara cunqursaa, bara roorroon hammaate Waraanni Bilisummaa Oromoo kallattii hedduutiin keessumaa qabsoo gara bahaa eegale warra Sumaalee waliin, Dargii waliin, isa qofa ammoo miti, sabni Oromoo Oromummaa isaayyuu Amma Finfinnee jalatti lolaa jiraachuu keenyadha beekuu jechuudha. Finfinnee jalattidha lolaa jirra. Ni qabattaa? Ni shakkitaa? Ni qabanna. Shakkiin tokkoyyuu hin jiru. Xiyyaara isaas argiteetta, taankii isaas argiteetta, diishqaa isaas argiteetta. Homaattuu hin ba'u. Kilaashiin jala siqanii lolanii jechuu. Isa immoo beektaa, muuxannoo isaatti qabda. Ati sanaaf cuuphamteetu baate. Yeroon kun immoo yeroo dhaloota kanaati. Dibata qabna, kakuu qabna, ni injifanna jechuu. Shakkii hin qabnu sanarraa tokkoyyuu. Sanarraa shakkii tokkoyyuu hin qabnu jechuu. Bifa kamiinuu yoo ta'e Oromoof nuti toluma duuna. Toluma duuna. Isa nu jibbuufis lubbuu laanne, isa nu jaalatuufis lubbuu laanne. Isa nu jaalatu immoo waliinidha lubbuu laanne. Waliinidha lubbuu laanne. Rakkoo sadarkaa kophee ofii nyaatanii qabsaa'uu irra hin jirru nuti. Galanni uummata Oromoo miiliyoona sanaaf haa ta'u. Isa du'ee nu jiraachise. Kanaaf yoomiyyuu taanaan duuba deebiin hin jiru. Itoophiyaan har'aa raafamaa jirti akka aannanii. Itoophiyaa raafamtu kana ni raafna, raafamuus qabdi. Yoo raafamuu baatte aannan qammane taati. Aannan qammane ajaa'ee ni bada. Akkas taati. Raafamuun dirqama. Yoo raafamte immoo dhadhaa fi dhama ba'a achi keessaa. Kanaaf nuti raasnee dhadhaa sana baasuu qabna. Galata nurraa hin qabdani, galanni keessan bilisummaa Oroomoo ka qe'ee nagaa jiraattan. Daa'imni, shamarran, haawwan keenya nagaan bobba'anii bishaan dhaqanii, qoraan dhaqanii, mana baaburaa dhaqanii, gabaa bahanii bir'annaa tokko malee nagaan deebi'an, nagaa akkasiiti waan ta'eef bilisummaan kan dhufu, galanni keessan bilisummaa sana haa ta'u jechuu. Bakka jirtanitti akkuma isin yaamanitti keessummaa isuma isin nu keessummeessitan sin keessummeessina, iddoo tokkotti nuu deemaa jedhanii bakka sanatti deemaa. Waraanni Bilisummaa Oromoo sagantaa erga goolamneetiin booda kallattii kee beekta, battala kee beekta, bakka irraa dhufte beekta, waan fixatte fuxatte, lafarraa buqqistee dhuftetti deebi'i hatattamaan. Asii waan fixatte fixatte jennaan nama tokko as keessatti arguu hin barbaadu. Dhaqnaa immoo hin baafanne jetteetta. Dhaqnaa hin baafannee? Lolaa dhaqnaa baafadhu. Haaya, yoo xiqqoo dhiichisuu barbaadde immoo inni walal keessaa woboon maal kajeelee? Inni dheessa keessaa woboon maal kajeelee? Inni shiishii keessaa woboon maal kajeelee? Inni zoonii lixaa woboon maal kajeelee? Inni madaalaa.